Jaalaluma jibbita gaafa dhugaan jaallattee amanattee ganamtu gaafa jireenya keetti karri gaddaa banamtu waadaan jaalala keetii nyaatame akka bargarii namuma kooti jettuun gaafa baate gargarii mogoleetu silaa fafuuchuu dadhabda miila madaa'ee dhiiga boo'ee onneen jaalala jiila guutuu gola onnee koo ishee qofa dhaalchisee dhugaadhaan jaallachuun koo hundumarra caalchisee ishee qofa dhaga'ee kaaniif immoo duuduun koo giiftii onnee koo godhee ofirratti muuduun koo isheef jecha of gatee gungumee akka raatu kophaa ofiin dubbadhee isheef ta'ee maraatu isheedhaaf jiraachuun koo jaalalaaf amanamee erguma gatii dhabee waadaan kiyya ganame erga haqni dhibeetii dirra lafaa kanarraa hariiroo tokkoon qabu jaalalli kun anarraa jettee walaleessita yookaan immoo sirbita amanattee ganamtee jaalaluma jibbita addunyaa jaalalaarraa ati murattee gadaa kee kophaa jiraachuu feeta gaafa dhugaan jaallattee amanattee ganamtu gaafa jireenya keetti karri gaddaa banamtu waadaan jaalala keetii nyaatame akka bargarii namuma kooti jettuun gaafa baate gargarii mogoleetu silaa fafuuchuu dadhabda miila madaa'ee dhiiga boo'ee onneen jaalala jiila guutuu gola onnee koo ishee qofa dhaalchisee dhugaadhaan jaallachuun koo hundumarra caalchisee ishee qofa dhaga'ee kaaniif immoo duuduun koo giiftii onnee koo godhee ofirratti muuduun koo isheef jecha of gatee gungumee akka raatu kophaa ofiin dubbadhee isheef ta'ee maraatu isheedhaaf jiraachuun koo jaalalaaf amanamee erguma gatii dhabee waadaan kiyya ganame erga haqni dhibeetii dirra lafaa kanarraa hariiroo tokkoon qabu jaalalli kun anarraa jettee walaleessita yookaan immoo sirbita amanattee ganamtee jaalaluma jibbita addunyaa jaalalaarraa ati murattee gadaa kee kophaa jiraachuu feeta qulqulfataa madaa kee.